Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya guyyaa har'aan kanaa waan ajaa'ibaaf gama dugda feesbuukaa kana gubbaa irratti deddeemuudhaan namoota baay'ee garaaraase tokko gurra simbuusuudhaaf as jirra. Egaa kabajamtoota keenya wanni namoota baay'ee garaaraase kun maali jechuun keessan hin hafu. Akkatti aanu kanatti gaggabaabsinee gurra simbuufna. Aadde Saaliyaa Saamiit akka maal jette laata? Waan addunyaa kamirrattu arguu miti dhageenyetu hin beeknetu taa'aa jira jette Aadde Saaliyaa Saamiidha. Warri arra ilma namaa kan lubbuudhaan jiru ibiddaan waade kun waggaa 150 dura maal akka gochaa ture eeruun nama hin dhibu jetti Saaliyaa Saamiidha. Yaa rabbii haqasiitu beeka murtee laadhuu jetteetis du'aayii gooti. Sammuu nama dhukkubsa jetti Saaliyaan. Bineensa nama fakkaatu wajjin jiraachuudhaa miti ollaa ta'aniitu jiraachuun baay'ee ulfaataa jetti. Garuu gaafiin qaba jechuudhaanis gaafiidha kaafti. Warri gube kun eenyu? Kan gubate hoo eenyu? Eeyisattis yoomii kan jettuudha gaafiin Saaliyaadha. Haa ta'u malee jetti Saaliyaan abbuma fedhee fi yoomillee taanaan kun waan akkaan balaaleffatamuu qabuu fi jibbamaadha. Kun waan namummaa ala nama baasudhaa jechuudhaanis suuraa nama gubatee maxxansiti. Namni gubbaa dhaabbatu kun ammoo uffata ofirraa qaba. Tarii uffanni kun uffata milishaa naannoo Amaaraa yookaan uffata faannoo fi federaalaati. Kun ilma namaati kan isaan gubanii gubbaa dhiichisaa turanii shaalaqaa keenya ajjeese maarree jedhaniiti gubbarraa dhiichisanii viidiyoo sana asirratti agarsiisuunis dhoowwaa waan ta'eef isin agarsiisuu hin dandeenye. Haa ta'u egaa Saaliyaa Saamii akkana jechuudhaan kan isheen maxxansite akka waan hin beeknetti kan gaafii godhaa jirtu namoonni baay'een akka yaada kaasaa jiranitti kan gubataa jiru kun ilma Oromooti. Tarii hin qulqulleeffanne ta'a. Naannoo Walloo keessatti jechaatis jiranii maal akka ta'e garuu baruu hin dandeenye. Viidiyoon akka malee nama suukanneessa. Saaliyaa Saamii akka waan hin beekne waan kana gaafataatiin jirti. Ilma namaarratti gocha gara jabina akkanaa warra raawwate kana balaaleffachuu caala. Eenyudha kan gubee? Eessatti gubatee waan jiru kaafti? Haa ta'u ammoo warri gubee kun deeggartoota Minilik ta'e ragaa ba'aa jirti. Warri irra ilma namaa kan lubbuudhaan jiru ibiddaan waade kun waggaa 150 dura maal gochaa akka ture eeruun nama hin dhibu jechuudhaan ni kaafti. Egaa namoonni baay'een yaada Saaliyaa Saamii kana jalatti komantii yemmuu godhan agarra. Nabiil Sufiyaan akkana jechuudhaan Saaliyaa Saamii jalatti katabee Saaliyaa teenya kuni bu'aa badhaadhinaati deeggartuuti ittiin boonudha qabda malee maaliif nu gaafattaa gaafii jettu kaayee fi namoonni baay'een achirratti reaakti gochaatiin hin jira. Abduu mobaayil app yaa isanatti fakkaata namni kuni abduun akka jechaa jirutti. Yaa boodiis ofirraa hin mimicciiramin biyya sana ammaaf kan aangoo qabu kan bulchaa jiru mootummaa tokko qofa bilchiinsaa garee jedhamtuudha. Hoogganaan isii Abiy Ahmed jedhama. Kanaan alatti mootummaan biraa kan faannoo jedhamu hin jiru. Waggaa 125 maaroo marroos dhiisii kan goosisaa jirus kan godhaa jirus bilchiinsaadha. Mootummaa bilchiinsaati. Kana yaalattus jibbitus. Liqimsii bishaan irratti dhugi tarii ati siif dalagaadha. Waan ta'eefis waan feete jechuu ni dandeessa. Garuu kuni bu'aa paartii badhaadhinaati. Isaan waan fedhaniifu haa godhanii garuu inni kun bu'aa paartii badhaadhinaati. Akkasitti gurratti si calawuu jechuudhaan abduu HD'n yaada bareedaa jalatti darbeetii hin jira. Bakrii Abdul Majid Nabjaamu yaada gabaabaa tokko kana jechuudhaan as jala kaayeetii hin jira. Lakkii uummanni kun galata hin beekani akkatti jala hin yaa'ina wayita hayyoonni Oromoo isiniin jedhan jarri baandaadha jettanii hayyoota Oromoo irratti duuluu aadeffattan. Ji'a takka dura Shimallis Abdiisaa osoo uummanni keenya Baalee, Boorana, Wallaggaa fi naannoo biraa keessatti beelaan dhumuu inni ammoo deemee miliyoona 100 kennee fi deebi'uun kan yaadatamudha. Adaanii ceennuu tan jedhaniin sunillee isaanuma kana gammachiisuudhaaf dhagaan isiin hin kaafne hin jirtu. Gaddee ishiilleen dalagama ishii argattee ishee irratti duulamaa kan ture yommuu ta'u jechuudhaan asirratti yaadasaa yeroo barreessu har'a hamilee kamiin waggaa 150 yaadatte jechuudhaan gaafii Saaliyaa Saamiitiif kaaheetiin jira.
Elisha Muhammad namni jedhamu ammoo yaada ishee akkanaan gabaabsitee keessiin taatee kana eenyu akka dalage wallaaltiti kan gaafii gaafattuuf. Humni ati waliin dhaabbataa jirtu bineensa waggaa 27 mataa qaqqabatee jiraataa ture warri godhee kaase piipii dhaka. Lubbuun ilma namaa gatii zayitii hin qabdu qabaataatis hin jirtu. Gocha gara jabeenya dhala namaatii miti bineensa irrattuu hojjetamuu hin qabneetu ilma namaa irratti hojjetamaa jira. Waggaa 27 wayyaaneen bulchite keessatti gocha gara jabeenya hamma naga'u arginee hin dhageenye. Sirni piipii kaayyoo Minilik galmaan gahuudhaaf maarree kaayyoo Minilik kana galmaan gahuudhaaf dur hin jirree dhala namaa irratti baasaa jirtu seenaan isin haa gaafattu jechuudhaan Saaliyaa Saameetiif deebii gabaabsitee kennite. Jibbaa Dooroo namni jedhu immoo akkana jedhama. Dhugaa dubbachuudhaaf warra irra gocha akkanaa kana raawwate kun mootummaadhaan deeggarameeti. Uffannaan isaanii kun naannoo kam akka tahe namoonni beeka. Nuti duraanuu beeknee karaan nu hin baasu dhaabbadhaa jennee isin garuu isiniif hin taane waan taheef hanga mana manaatti isinitti dhufanii hin hubattan ta'a jechuudhaan gabaabsee yaada isaas jala kaa'eefii jira. Haayi beeyma gangoo iduuyyeen tokko ibsaa muummee jedhama. Qaallitti maal taatesa warra akkana nama godhu jettee barreessiteetuma deebitee eenyusa jettee nu gaafatta. Ajaa'iba eetanteetunis kunisii fi fakkaataa akka kan ka'eetiif bu'aa lafaatii keessaniiti. Kana malees ammoo siyaasaa isin gabbisaa turtantu kanaa jedheen. Barreessuu miti warra keessan wajji mari'adhu yoo nama taate gocha akkanaa maali jedhii gaafadhu. Sanbooda as kootu dirree feesbuukaa kanarra kootuuti deebisaa warri kan kee siif kenne nuuf barreessii jedheen. Addisaalee agurratti si calau. Qabaas Oromoo namni jedhamu tokko kana jedha. Isinii garaan sobame kanaatu akkas nu godhe isintu nu xiqqeesse osoo isin garaa keessan jala fiiguu baattanii akka kanatti salphannee hin xiqqaannu ture osoo tokkummaa qabaachuun nu xiqqeesse silaa wayyaane biratti xiqqaanna ture amma tokkummaan keenna wayyaane xiqqeesse biyyaa baase malee nun xiqqeessine bara Minilikis amma akka keessanii garaadhaaf jedhee saba ganeetu harkaa fi harma nu mursiisaatiin ba'e bara Abiyootiis isintu ibiddaan nu gubsiise amma eenyuun ajaa'ibsiifachuuf nutti kijibda kaa amma eenyuun gaafatta amma kijiba kee oofta amma eenyuun ajaa'ibsiifachuufi kijiba kan kee kana oofta yaa warra hambaaf jiraatu akka joo biraaf raqaa jechuudhaan yaada isaa gabaabsee xumureetiin jira. Tuujiidha nama jedhamutu yaada gabaabsee kaa'eef baga nagaan gara namummaa kan keetii deebite jechaa waa lamaan kanan siin jedhaa jedhan inni duraan humni ati cinaa dhaabbachaatiin turtee fi mootummaan maal akka hojjechaa jiru maaliif humni kun oromiyaa akka galee fi eenyu akka hayyameef nuuf gaafadhu jedheen. Eekaa sumaan nurraa mootummaa kanatti dhiyaata abbichuu jetteetii wayiwaatta nuu gaafadhu jechuusaatii barra inni lammaffaa ammoo. Kan biraa immoo jedheen qabsoon isin itti jirtan immoo maaliifi isiin kuni qabsoon itti jirtan kuni maalidha maali godhaatiin jirtanii addi saaliya qabsootti jirtan moo qaqqabamaa jirtanii dubbiin keessan kuni nuuf hin gallee jechuusaati. Addi saaliya deebiin si bira jirti kaanii eegganna gurratti si calaqu addi saaliya hundaafuu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya wanni hanga ammaatti isiniif dubbifte yaada namoota barreeffama Saaliyaa Saamee maxxansa jalatti kennatan yommuu ta'u egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya mootummaan kun haala kanaan garaa jabaatee ummata keenya akka fichisiisaa jiru hundi keessanuu beekuu dhagabdu garee faannoo jedhamtu kana mootummaan garee kana hiikkachiisuu dadhabuudhaan ufiifuu walitti fokkoraa akka jirtu beekamaadha. Kana waan ta'eefis mootummaa kana. Ummanni keenya ammas gaafii barbaachisaa ta'e hundaa'uu gaafachuu akka qabu gamanumaan isin yaadachiisuu barbaanna.